Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa jamaa, akkam jirtan? Nagaa jirtanii? Baga jiraattanii jira, galanni rabbiin badini. Yuutuubiin kiyya kun haarawaa. Reefi yuutuubii banaaraan ofii kiyyaayyuu. Gadi sanaannaan yuutuubii kan kiyya kanaa subscribe naaf godhaa isiniin jechuun barbaada. Inshallah akkas naa gootan illee abdiin qaba. Subscribe, like, share naaf godhaati. Yuutuubii kana hawwiin hedduun qaba. Yeroo dheeraa yuutuubii banuudhaaf hawwiin qaban ture. Walaakin banuudhaaf bakka gizeen arganne, akkaataan arganne. Amma immoo argadhee, gizees argadhee, akkaataas argadhee, banuutti ol ka'eetiin jira. Inshaallah akkasin hawwii koo kana galmaan naa geessanii akkan banu na gargaartanu abdiin qaba. Gati sanaannaa yuutuubii koo subscribe naaf godhaa, likeis naa godhaa, shareillee walii godhaati, commentiillee babbareedaa naaf barreessaa isiniin jedha ishee. Inshaallah kana booda immoo akka inni naaf guddatee naan irratti jabaadhee hojjedhu abdiin qaba. Isinillee na jajjabeessaa, yuutuubii kan koo subscribe naaf godhaa, na jajjabeessaa isiniin jechuun barbaada ishee yaa jamaa. እና akkasii warootan haaraa bantan akka kooti immoo yoo jiraattanii commentii jalatti naa barreessaa, anis commentii keessan gattu keetan dhufeetaniyyee subscribe isin godhaa ishee. Commentii jalatti naa barreessaati, ani dhufeen subscribe isin godhaa, commentii isinii barreesse, like isin godhaa. Warroota akka kootii jechuudha banachuu hawwii qabaattanii innaa banattan isiniin jechuun barbaada. Annaa akkas yaadama, viidiyoo dheeraa waraabu ammaa fi meekonummaan ilaalchanni argatu laaleettaniyyii asuma nutti fufaa isiniin jedha. Abdiin qaba akka isinillee immoo na gargaartanii, like naa gootanii na bira dhaabbattanuu inshaallah isiniin jedha.